Falmattoota harkaa miila hiitee maali dantaan addaati nuun hawwitee. Waa'een keeruun galee dubbadhu Finfinnee, dubbadhu Finfinnee, dhiigni siif lola'uu warra saddan cinnee. Waa'een keeruun galee dubbadhu Finfinnee, dubbadhu Finfinnee, dhiigni maan Oromoo warra saddan cinnee. Falmattoota harkaa miila hiitee maal faayidaan addaati nuun hawwitee. Waa'een keeruun galee dubbadhu Finfinnee, dubbadhu Finfinnee, dhiigni siif lola'uu warra saddan cinnee. Waa'een keeruun galee dubbadhu Finfinnee, dubbadhu Finfinnee, dhiigni maan Oromoo warra saddan cinnee. Himaan dubbii himee malli abbaa tafaa dhagaye waan siimu. Namni mana tokko gamtaadhaan ijaaru bitaa waliin saamu. Ati isa kuffisee inni isan kuffisee yoo lafaa wal geessan. Biyya keenya irratti gabrummaa daraaree bilisummaa eessan. Saaqi saanqaa, saaqi saanqaa, saaqi. Saaqi saanqaa, saaqi saanqaa, saaqi. Osoo manni jalatti gamoo ta'e wadaroo nambuu akka bitaa, wadaroo nambuu akka bitaa. Silaa manni isaanii lafa jala gamtaan falmachuu bifa baasa, qabsoo Oromoo bifa baasa. Osoo manni Oromoo gadi qabee baramaa bofa gadi ture du'aan oleechaan goosan ture. Hidhaa jechaan Oromoo gadi hin qabu bakka seentan arguu jaltee warra dhiiga Oromoo lubbuu bare. Tumnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijji maani mormaa ragadaa. Tumnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijji maani mormaa ragadaa. Saaqi saanqaa, saaqi saanqaa, saaqi. Saaqi saanqaa, saaqi saanqaa, saaqi. Falmataa kiyyaa, falmataa kiyyaa, siidha yaa falmataa kiyyaa, falmataa kiyyaa, siidha yaa falmataa kiyyaa. Danda'i malee, danda'i malee, dhimmi sabaa namarraa fisuu falmataa kiyyaa yoo du'anuu eegaraa tiyya. Falmattoota koo, falmattoota koo, siidha yaa falmattoota koo, falmattoota koo, siidha yaa falmattoota koo. Yoo du'aa malee, yoo du'aa malee, mana hidhaatti naafanii falmattoota koo ifa arguuf jirtu gaaf tokko. Asii qiin qabu, achi qiin qabu mannidha. Hirribni hin jiru, teessumni hin jiru dhaabbidha. Kana wallaallee jarri yoo ba'anii falmatan. Saba ofiitti faarsaa lubbuu kennuu filatan. Tumnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijji maani mormaa ragadaa. Tumnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijji maani mormaa ragadaa. Saaqi saanqaa, saaqi saanqaa, saaqi. Saaqi saanqaa, saaqi saanqaa, saaqi. Falmataa kiyyaa, falmataa kiyyaa, siidha yaa falmataa kiyyaa, falmataa kiyyaa, siidha yaa falmataa kiyyaa. Danda'i malee, danda'i malee, dhimmi sabaa namarraa fisuu falmataa kiyyaa yoo du'anuu eegaraa tiyya. Falmattoota koo, falmattoota koo, siidha yaa falmattoota koo, falmattoota koo, siidha yaa falmattoota koo. Yoo du'aa malee, yoo du'aa malee, mana hidhaatti naafanii falmattoota koo ifa arguuf jirtu gaaf tokko. Asii qiin qabu, achi qiin qabu mannidha. Hirribni hin jiru, teessumni hin jiru dhaabbidha. Kana wallaallee jarri yoo ba'anii falmatan. Saba ofiitti faarsaa lubbuu kennuu filatan. Tumnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijji Ijji maani mormaa ragada. Dhumnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijji maani mormaa ragada. Saaqi saamqaa, saaqi saamqaa, saaqi. Saaqi saamqaa, saaqi saamqaa, saaqi. Saaqi saamqaa, saaqi saamqaa, saaqi. Hashama harka fuunee, daawwattootaa fi dhaggeeffattoota hordoftoota Keelloo Miidiyaa. Guyyaa har'aa kana egaa ajjechaa Aartist Haacaaluu Hundeessaatiin booda Oromiyaa keessaatii kumoota hedduun kan lakkaa'aman uummanni Oromoo, ilmaan Oromoo, akkasumas immoo hooggansoonni dhaabbilee Oromoo hedduun hidhamuun isaanii kan namuu quba qabu. Isaan keessaati immoo guyyaa har'aa qeerroon Obsaa Abdiisaa kan bara kana eebbifamuun isaaf malee mana hidhaa keessatti kan guyyoo sana dabarsee, uummanni Oromoollee waan itti dhagahame fuul barruu isaa irratti dhageessisaati kan ture. Guyyaa har'aa immoo hiikamuusaa wal qabatee Obsaa Abdiisaa dubbisnee jirra. Nu waliin turtii taasisaan isiniin jedha, an Mooneet Badhaasaati. Egaan Obsaa, baga guyyaa har'aa kana gaa baga mana hiraarsaatii nagaan baateen siin jedha. Hayyee, egaa baga nagaan deeddanii. Yoo dhuguma hiikamuun kun kan dhugaa ta'eef jechuudha. Saba guutummaatti dukkana keessa jiru akka ta'anidha kan nutti mul'atu. Egaa gara mana hidhaatti bal'aatti nagaan dhufte ka jettu nu taate. Ameen. Baga nagaan deeddanii jedha. Hayyee, galatoomi. Egaa mee garuma jalqabaa irrattan adeemaa. Yeroo garaagaraatti nus maatii kee dubbisuudhaaf yaalaa turre, akkaataa itti qabamte illee isaan waa irraatii nutti himaa turan. Mee guyyoo itti qabamtee fi akkaataa itti qabamte sanarraatii haa eegallu. Egaan guyyaan ani itti qabame torbee Hacaaluun boqote sana keessadha. Haalli magaalaa Finfinnee yaaddessaa waan tureef mana namoota natti dhiyoo jiranii manatti boqodhee yeroon jiruttidha kan poolisiin magaalaa Finfinnee dhufee na qabee kan Koomishinii Poolisii Oromiyaatti na kennee jechuudha. Egaa sana booddee akkaataa itti maatiin nu arguu hin dandeenyee fi tajaajila hidhamaan tokko yookiin to'atamaan tokko argachuudhaan malu haala hin argannetti baatii tokkoo fi walakkaa erga hidhamnee, baatii tokko booda erga hidhamnee booda gara mana hidhaa godina addaa naannawaa Finfinnee damee Saansusiitti dabarfamnee, achi akka torbee 2 booda gadhiifamee ture. Torbee 2 sana booda nu gadhiisuu hin dandeenye waan ta'eef maatiin ol iyyannoo fudhatee, maatiin iyyatee akka wabiidhaan bahan jedhamee, wabiin sun booda wabii sanaanis nu baasuu hin dandeenye. Kana yeroon jedhu ana qofatu hin taane, yoo xiqqaate namoota galmee wabii sanaan haa bahan jedhamne keessaa namni 24 oltu ture. Namoota sana hunda baasuu hin dandeenye. Sana booda baatii tokkoo fi torbee 2 erga hidhamnee booda gara Sabbata Daalattii deemnee, Daalattiidha immoo baataniittu jedhamnee erga waaraantiin nu kenname booddeedha kan naannoo mooraa mana sirreessaa sanaatti qabamnee ammas bakka duraan turre gara mana hidhaa addaa isaan itti namoota adda namootaan adda baasuudhaaf itti fayyadaman gara 6 kiiloo to'annoo koomishinii poolisii jala kan turetti deemnee achi baatii 2f hidhamne. Egaan yeroo sana kan turre keessa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa, Jaal Mikaa'el Boronaa, Jaal Kennesaa Ayyaanaatii fi barsiisaa yuunivarsiitii fi barataa PhD kan ta'e Abdul Gaffaar fa'aa taaneetidha kan nuti hidhamne. Turtii baatii 2 booddee gara waajjira poolisii bulchiinsa magaalaa Galaan nu geessanii, achi egaa namoota nu wajjin hidhamanii turan muraasa baasanii, adeemsa keessa immoo nuunis har'a bahaa jedhamtanii itti nuun jedhanii baanee maatii keenya bira geenyeerra. Kan nu biraa hafan immoo Jaal Kennisaa Ayyaanaatii fi Jaal Mikaa'el Boronaa akkuma kanaan dura miidiyaan quba qabu yaaddoo fayyaa isaaniitii wajjiniin nu biraa achumatti hafanii jiran jechuudha. Hayyee, mee Obsaa, egaa adeemsi mana murtii maal fakkaata ture? Gara boodaatti illee kan namoota si biraa hafan illee kaasuu keenya hin oolu. Adeemsi mana murtii maal fakkaata ture? Gama sanaatiin waan mana murtii irratti himanni keessan maal fakkaata? Maal isiniin jechaa turan? Maaliin isinii matanii sana irraatii nuu tuqi? Wanti ifaaf bilisa ta'e hagas mara hin jiru. Gara jalqabaa jeequmsa naannolee Oromiyaa keessatti taasifaman deeggaruu, kakaasuu, maallaqaan fi yaadaan deeggaruu jedha. Gara boodaa turtii hidhaa ji'a 2n akkasii booddee akka hiikamnu taasifamee, yeroo maaliif hin hiikamnu jennee gara baatii 3 booda abukaatowwanii fi maatiin keenya iyyannoodhaan gaafatanii Kan nuti gadhiisuu hin dandeenyee fi waanuma bishaan hin kaasne tokko, waanuma dhugaan fakkaanne tokko, ajjecha Komishinar Solomoon wajjin waan shakkineef jedhanii sanaan beellama lama nu dhaabanii, beellama lamaffaa irratti pirezidaantiin mana murtii haala nu hirmaachisuu, abukaatoowwan keenya hirmaachisuu hin dandeenyeen, akka abukaatoowwan keenya illee poolisiidhaan daddarbatamanii bahan taasisuu dhaanidha kan adeemsa manni murtii keenya nu jala cufame. Ergasii wanti nuti eeggataatii turre murtoodhuma abbootii siyaasaati jedhamee abukaatoowwan keenyaa fi maatiin keenya kallattii adda addaatiin baay'ee hadhamaan iyyuu malee nuti mana murtiitti dhiyaannee hin beennu. Amma gaafa 7, jechuunis guyyoota 5 dura, manni murtii aanaa Galaan kan magaalaa Galaanii hidhamtoonni kuni bilisummaan qaamaa isaanii eegamee fi gadhiifaman jedhameeti ture. Egaa kan nuti bahuu dandeenye ammadha. Namootni bahan jedhaman immoo nu qofa otoo hin taane, Dooktar Huseen kanaan dura bahanii fi ana Abdul Gaffaarii fi Jaal Kennisaa fi Jaal Mikaa'eliin ni dabalata jechuudha. Adeemsa kana keessatti manni murtii haga dandahame bilisa ta'uu fi waan yaaluu ta'uudha qaba ture. Akka yaaluutis garuu hin dandeenye. Dhiibbaan poolisii, humni poolisii kan humna mana murtii caalee amma yoonaa turuu dandeenye malee silaa baatii tokkoo fi walakkaa caalmaa hin hidhamnu turre akka ajaja mana murtii sanaatti jechuudha. Sababiin isaas abbaan alangaa himata haa banu jedhamee, abbaan alangaa himata banuudhaa fi ragaa gahaa hin qabu, ani himata isaanirraa cufadheera jedhee, akkuma abukaatoowwan keenya yeroo adda addaa miidiyaalee adda addaatiif ibsaa turanitti, abbaan alangaa nu himachuu irraa of qusatee, sanas xalayyaadhaan beeksisee, waamicha yeroo adda addaa manni murtiillee dhiyeessuuf ani bar maaf na waamtuu, hin himadhu jedheera jedhee, abbaan alangaa himachuu hin barbaanne, isa qorataan poolisii seeraan qoratee hin dhiyeessine irratti ajajii manni murtii dabarsaatii ture kabajamaatiin ture walumaa gala. Hayyee Obsaa, egaa gama biraatiin ammoo mootummaan kun eegga bara yeroo jijjiirama jedhameeti asii kaasee miidiyaalee mootummaa irrattis ta'e qaamolee mootummaa kan isaan jedhanii qabiinsi hidhamtoota haalaan tolaa fi haalaan hawwataa kan ta'e, namuu kan dhaqee ilaaluudhaa danda'u jedhaniiti kan dubbataa turanii. Mee qabiinsi hidhamtoota ilmaan Oromoo mana hidhaa keessa jiranii, ati egaa qaama sana keessa turtee, achi keessa turte waan ta'eef, dhugaan jiru maal fakkaata? Egaan dhugaan jiru akka maatiin nu arguu hin dandeenye ifatti turtii 6 kiiloo qabnuu fi maqaan koronaa haa ta'u iyyuu malee yeroo mana sirreessaa turre sanatti maatii ittisaatii turanii, deddeebisaatii turanii, garuu wal nu argisiisuu hin dandeenye. Egaa kan 6 kiiloo immoo namachi dhaquudha, namachitti nu gaafachuudhaaf dhufe iyyuu, odeeffannoo haala adda addaatiin argatee nu gaafachuudhaaf dhufe iyyuu, deemaa, kun waajjira mootummaati malee mana hidhaa miti, isiniin iyyuutti isin daballaa, isin hiinaa, akka isin ajjeefnaa doorsisa jedhu faatu dhaqqabaatii ture. Egaa kun yoo dhuguma qabiinsa sirrii ta'e akkasitti qabamaatii ture nuti. Hayyee, egaa mee Obsa, egaa fuula Feesbuukii kee irratti illee maxxansa tokko maxxansitee turte. Egaa gammachuun keenya guutuu ta'uu baatus nuyi hiikamneerraa kan jedhu, waa'ila kee tokko waliin hiikamuudha kan itti post gootee jirtu. Mee egaa kanumaan wal qabachuudhaan hidhamtoota ati biraa hiikamte isaan haala akkamiirra jiru laata? Sanarraati waan nuu kaastu jira? Namoonni gariin kan dhukkubsatan hedduun jiraachuu, akkasumas immoo mana qobaatti illee kan yeroo dheeraadhaaf qobaatti hidhamaa turanii dararaan akkasii illee jiraachuudha kan isaa yeroo garaagaraatti maxxansaalee garaagaraan nu illee irraa quba qabnu. Gama sanaatiin maaltu jira? Yaalii argachaa hin jiranii? Isaanoo maal keessatti argamu? Walumaa gala erga Haacaaluun boqoteen asitti kan nuti qabamne namootni baay'een, hooggantoonni dhaabbilee fi namoonni xiqqoo ishii hirmaannaa siyaasaa ni qabu jedhamanii yaadamanii, ani ergan guyyaa isaan argeeti kaasee Jaal Kennisaan dhibee sukkaaraatii fi dhibee dhiibbaa dhiigaatiin dararamuu isaanii, akkasumas immoo Jaal Kennisaan dhibee narviitii fi lafee dugdaa, akkasumas immoo qaroo isaanii dhabuu irraa kan ka'e, jechuun dandeettiin argaa isaanii dadhabuu irraa kan ka'e, yeroo adda addaa mana yaalaa nageessaayii, qaroon koo kun dubbisuu na dhowwaa jira, itoon arguu ija kiyya dhabaan jira jedhanii kan irra deddeebiidhaan iyyatan haa ta'u iyyuu malee, namni itti gaafatamummaa fudhatee isa jedhame sana dabarsee ajaja koomishinii irraa eegganna jedhan sana fuudhee dhufee isaan wallaansise hin jiru. Kunoo baatii 6 fi walakkaadha. Guyyaatti yoo lakkoofne guyyaa 203 ol hidhamaniiru isaanii. Nutis akkasuma turre hamma inni biraa bahe kanatti har'a sa'aatii 11tti biraa bahe yeroon hojii goolabameera jechuudha. Hamma yeroo sanaatti isaan yaala hin arganne. Kanadha kan nuti beeknu egaa namootni baay'een immoo nu biraa mana sirreessaatti faan nuti dhiisnee baane keessattuu mana sirreessaa Sanbataatti dhiisnee baane kan qaama gartokkeen paralyzed bichaan ta'uu kan kaballaadhaan gurri duuduu garuu immoo yeroo isaan iyyatan tajaajila yaalaa kan hin argannetu ture. Tole, egaa Obsaa, baatii darbe keessa hiriyoonni kee kanneen ati wajjin barnoota barachaa turte eebbifamuudhaan wal qabatee hawaasni Oromoollee waan itti dhaga'ame, miira itti dhaga'ame maxxansaati kan isaan turanii. Mee egaa ati akka nama barataa egaa gaafa barattee eebba kee namuu dadhabbii isaa irraa arguuf firii isaa arguudhaa fi inuma guyyaa sana ni hawwa. Maaltu sitti dhaga'ame guyyaa sana mana hiraarsaa keessatti guyyaa eebba kee dabarsuutiin wal qabatee? Egaa inuma beekama, uummanni Oromoo lubbuu isaallee itti kaffalaati kan inni jiru. Guyyaa sana garuu miirri sitti dhaga'ame maal fakkaata ture eebba keen sana hanqachuu keetiin wal qabate? Adda durummaatti wanti natti dhaga'amu hawwiin maatii kiyyaa sun guutuu dhabuu isaati. Sababiin isaas guyyaa eebba kiyyaa waa hunda caalmaadha kan isaan eegaatii turanii, abdatanis kan isaan na barsiisaa turanii, qormaatota sadarkaa sadarkaadhaan maatirikii, ministirii, entrance jedhee qoramu hunda isaa yeroon darbu guyyichadha kan isaan eeggataatii turanii, isa abdataniidha kan isaan na barsiisaa turanii. Sun hanqachuu isaatti gammachuun natti hin dhagahamu, hinuman gaddaa karaa isaanii wanta natti dhufurraa. Kanaaf akka dhuunfaatti namoota na biraa dararamanii, fakkeenyaaf ana qofatu hin taane, namni na waliin hidhameetii ture kaadhimamaa PhD fi barata eebbifamaa bara sanaatii ture Abdul Gaffaar Umaris, garuu kan qaamaa na biraa dhabame, kan lubbuudhaan na biraa dhabame, kan qaamaa hir'ate, kan sammuun hir'ate, hundumti isaaniiyyuu hiriyoota kiyya na waliin waan turaniif jechuun yaadaanis waan tan of biraa qabuu fi hagas bara guyyichi sun hanqachuu isaatti an dhuunfaatti natti hin dhaga'amne, garuu maatiin disappoint ta'eera waan ta'eef iyyuu isa yaaduutu xiqqoo natti ulfaateerra. Kanaaf hagas mara itti hin qabanne yaaddofne jiruuti. Hayyee Obsamee, xumura irratti egaa uummata Oromoo bal'aa goolee Oromiyaa mararraatii karaa Keelloo Miidiyaas dhaggeeffachaa jiruu fi dhaamsa waliigalaa yoo qabaattee fi carraan sii kenna. Dhaamsa waliigalaa qabu tokko, haamileen utuu nu bu'iin isichaan hawwiinu kan biraarraa eeggachuu dhiifnee ofii of harkaan gahachuudhaa fi haamileen nu bu'aa kan qabnee fi itti tattaafachuu akka qabnu qofan dhaammachuudhaa barbaada. Galatoom, ulfaadha. Hayyee Obsaa, guddaa galatoomi. Hayyee tilliin. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota hordoftoota Keelloo Miidiyaa, turtii nuti qeerroo Obsaa Abdiisaa waliin taasisne kana gammaa ture. Qophii Akkam nagumaa, fayyumaa, hiriyaan qabu kophumaa.